Inni lammaffaadha. Giving nursing care for patient with hepatic encephalopathy and hepatic coma. Tajaajila akkamtu kennamaaf namoota hepatic encephalopathy fi hepatic coma keessa jiran. Dursa hiikkaan isaa maali? Hepatic encephalopathy jechuun sababa summiin qaama keessa walitti qabamteef tiruun baasuu waan dadhabdeef sababa sanirraa hepatic encephalopathy jedhaniin yeroo summiin sun sammuu keessa seente hepatic encephalopathy jedhaniin. It results from accumulation of ammonia and the other toxic metabolites in the blood. Sababa amooniyaadhaa fi wantoonni walnyaatinsa keemikaalaarraa xuraawaan uumamu kun dhiiga keessatti walitti qabameef namtichi of wallaaluudha. Hepatic encephalopathy jedhama. Hepatic coma kan jennuun yoo hepatic encephalopathiin kun advanced stage hedduutti cime irra itti guddate hepatic coma jedhama. Ammonia is accumulated because damaged liver cells fail to detoxify. Ammooniyaan kun maaliif qaama keessa walitti qabama? Sababni isaa ammooniyaa kana silaa tiruudhaatiitu summummaa isaarraa balleessa. Detoxify godha. And convert to urea. Jalqaba ammooniyaan yeroo tiruun tuni detoxify gootee gara ureaatti jijjiirameeti fincaanii wajjin baha. Garuu tiruun tun waan detoxify godhuu hin dandeenyee fi constantly entering in the blood stream. Kallattiidhaan hidda dhiigaa keessa seena. As a result of its absorption from GIT and its liberation from kidney muscle cell. Kallattumaanii GIT kanaan keessaan gara hidda dhiigaatti deema. Kanaafuu ammooniyaan kun dhiiga keessatti heddummaate jechuun concentration ammooniyaa yeroo dhiiga keessatti heddummaate brain dysfunction fida. Sammuun akka dalagaa isii hojjechuu hin dandeenye godha. Brain damage fida. Xumura irratti hepatic encephalopathy fida. Hepatic encephalopathiin adeemsa kanaan dhufa. Ammooniyaa concentration dhiiga keessatti heddummaate kuni sammuu dhaqee sammuu tana dalagaa isii yeroo dhaabsisee hepatic encephalopathy jedhaniin. Hepatic encephalopathiin kun yeroo irra cimee advanced stage yeroo gahe hepatic coma jedhaniin. Clinical manifestationiin namoota hepatic encephalopathy qabanii clinical manifestationiin isaa bakka lamatti adda baafna. Early stage fi late stage jennee san booda koomaadha. Early stage irratti yeroo jalqaba ammooniyaan qaama keessa walitti qabamu eegalu san euphoria qaba. Euphoria jechuun garmalee gammaduu jechuudha. Miirri isaa garmalee ol ka'a. Ni gammada. Booda depressionii dhufa. Ni cinqama. Ni yaaddawa. And also apathy qaba. Apathy jechuun loss of interest dha. Fedhinnaa dhabuudha. Wanta kallee fedhinnaa sii dhabuudha. And irritability cinqama. Akkanumatti taa'uu dadhabuu jechuudha. Irritability jechuun ol ka'anii gad taa'uu dadhabuu jechuudha. Akka taa'u wallaaluu. Memory loss itti dhufa. Humaa yaadachuu hin danda'anii. And confusion. Confusion jechuun bakka jiran fa'aa wallaaluudha. In the late stage yeroonii fi sadarkaa lammaffaarra sadarkaa xumuraarra yeroo ga'e drowsiness itti dhufa. Drowsiness jechuun akka nama muguu jechuudha. Akka nama hirribni qabee muguu jechuudha. And insomnia. Insomniaan loss of sleep dha. Hirribni diduudha. And agitation. Agitationiin if jibbuudha. Slow and slurred speech. Haasawa suuta dubbiiddaan namaan baane ta'a akka nama alkoolii fayyadamee akkasiisan dubbataa. Hyperactive reflex. Hyperactive reflex jechuun akkanuma rirrifachuu jechuudha. Akkanumatti akka waan namni faan dhahuu deemu akkanuma rirrifataa. Slow deep respiration. Hargansuun isaa suuta garuu sirri gad fudhatu. Suuta hargana slow deep respiration jedhaniin. Yeroonii fi koomaa seenuu deemu. Impending koomaa irratti
Asterekshiyaadhaan mudata. Asterekshiyaa jechuun harka hollachuu jechuudha. Flapping tumor of hand jaaniini harka kanaatiitu yeroonii fi kanatti achi qabi jetteen taa'uu hin danda'u. Dafeetii irraa gabbu'a. Feetar hepaatiksii qaba. Feetar hepaatikas jechuun biriis oodoriin fooliin hafuura isaa like freshii moodi giraas. Marga ammaan tana haaman takka immoo foolii aseetaniidha or ooldi waayinii foolii hafuura ajaa'u qaba. Asirratti baad biriis oodarii kana yeroo jennu yoo rakkoo haleedhaa taate hargansuun isaa foolii fincaanii fakkaata. Fincaan fakkaata. Kuni garuu waan mi'aawaa akka nama afaan kaayatee fakkaata hargansuun fooliin isarraa baatu. Inni biraa disorientation to time person and place qaba. Person place time hin beeku. Bakka jiru eenyu akka ta'e yeroo jiru hin beeku. Manaajimentiin namoota kanaaf godhamtu jalqaba vaayital saayinii. Heepaatik ensefaaloopaatii jechuun summiin tun sammuu keessatti waan walii qabamteef sammuun isaa hin hojjettu. Kanaafuu vital sign are measured and recorded every 4 hours. Vital signiin isaa sa'aatii afuriin safaramtee galmaa'uu qabdi. Serum ammonia level is monitored daily. Dhiiga keessa ammooniyaa hangam takkaa jira kan jiru hordofamuu qaba guyyuu. Avoid constipation. Nama kanas sagaraan isaa akka ittiin goggogne dhorkamuu qaba. Enema to reduce ammonia absorption. Ammooniyaan kun akka qaamni hin xuunne enemaa godhaniiti enemaadhaan irraa dhiqan. Sterilization of intestine. Marrimaan keessaa baakteeriyaadhaan jira. Baakteeriyaa san guutuu keessaa dhabamsiisan. Sterilization of intestine jechuun dawaa neomycin sulfateedhaanii marrimaan kana keessaa normal flora uumamaan jiru sun akka dhabamu godhan. To reduce blood ammonia lactulose kennaniifi. Dawaa lactulose jedhamu dhiiga keessaa ammooniyaa gad hir'isuudhaaf isaatiitu kennama. If sign of impending hepatic encephalopathies occur, yoonii fi mallattoolee hepatic encephalopathiidha kan mul'achuu eegaltu taate reduce protein intake. Proteinii hanga inni fudhatu gad bu'uu qaba. Fakkeenyaaf yoo atreekshiyaan faan itti dhufe yoonii fi bakka jiru fa'aa wallaalee hepatic encephalopathii mallattoolee dubbannee dabarsine san yoo irra mul'achuu eegaltu taate proteiin inteekiin isaa irrachuudha qaba.